Nora. Good. Ta. Bahiriyaan koo yeroo darbe sitti meesadha. Sakana. Ana. Gosh. Mucaa safuumi. Akkatti ni jilbatti na kufe agartee. Baay'ee nama gaariidha. Gosh. Garuumee baay'inni rifeensi isaa kun. Bareedu. Bareedu anatu jaallate baay'ee. Ishee matuu keetti sirreeffadhuu naan jettee guddifadhuu naan jette. Ishee gammachiisuuf immoo ani waan guddisiin hin jiru. Wanta isheen guddifadhuu naan jette hunda isaa nan guddifadha. Ati jaalattee ennaan haa ta'u. Anammoo kan kee akka fakkaatu fedheeni. Kan kee hojii akka fakkaatu fedheeni. Galatooma. Sinittaa qabu. Baay'ee namatti hin tolu. Kan jedhu jaalattee ofii. Baay'een jaalladhe. Naman beeku hundumaa keessaa nama addaadha. Anis baay'een ishee jaalladha. Indinneen abbaa koo wajjin ol bartuu naan jettee naani indinne. Isin ishee keessatti isin ilaalan. Isin nama gaarii akka isin taatan ishee marraa beekamu. Daawitii ko. Anaanuu na mul'ifte gabbaate. Ani yoo ergan ishee bareen karaa jireenyaa qabaadha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e olmaa ishee naa goote dubbatamu. Dhiisi. Sosoo. Haabban dubbatas. Dubbatamu maal godhanis dubbadhee hin fixu nan jiraadhaa. Wajjin sana haa jiraatu. Barranaaf. Wajjin oolaa bulaasa. Ameen. Barranaaf ishee gargar baasuun dhufuus hin jiru. Hin dhufiin sinii. Barra akkanaa sanitti dhufu. Sun eebbisaa. Ameen. Eebba kenna qaqqabee manaaf. Adda sinii haa kennu. Ameen. Addunyaa sinii haa kennu. Isin haa ibsu. Bakka deemtan hundumaa. Gosh ilma. Ilma safuu beeku ta'e akkanumatti. Ameen. Abbaa nama guddaa jedhattan guddaadha. Abbaan koos nama gaarii. Beeksisa. Isheen immoo daroon immoo kanaaf shaamaadha ishee. Bobaatee ofii isheetti bobaatee na jiraachifte. Waan baay'ee na jaallatu kun jedhama abba. Abbaa waan akka abbaafutti na jaallatu argadha. Kanumatti hawwaa ture. Galatoom. Injiran si waan jaalalli akkana biran. Jaalalli lafa jiru jira. Lafa warra jaalala beekanii garaan isaanii tokko jira. Lafa warra jaalalaaf ulfina laanne jaalalli hin jiru. Kanaaf isheen amma ituu baduu fenne sila banna ture amma isheen karaa natti agarsiifteedha. Karaa isheen natti agarsiifteedha deemi isin biran immoo ga'e isin immoo eebbaanuuf. Gosh. Karaan kun sin jalaan badii namatti. Ameen. Sinaa qajeelchu. Ameen. Karaa nagaatti sinaa deemsu. Ameen abba. Kanuma siniin jedhan. Kana malee maalan sinii godha. Dhugaadha. Egaa mee abba haasaa odaa wayiif deemu fa'a. Tole. Haasaa dubbadhaa. Fagoon naqin. Maal asuma jiru? Haasaa abbaa wajjin. Tole. Na biraan jirtu taanaan natti hin toluun jireenyu. Qilleensi tuuna funyaanitti naan fudhatamu naan isheen na biraan jirtu taanaan naan ta'u. Abba. Maal hin dhageessanii? Maal itti elma ko? Hin dhageessanii jedhee. Hin dhaga'amu. Nan nagaa xinnoo gurra kanaatu elma ko. Xinnoo na bira dabarti. Nagaadhanii isin. Maaltu si kaa elma ko? Amma dhufte biti taa'e xiqqoo ishee cabse kaayuu kan. Miti kan dhufte. Maaltu si kaa? Adaroo. Ammaaliif iyyitaa yeroon sitti haasa'uun siin jedha ida'atii. Iyyatti galtaa moo galtu na biraa? Jireenyi gaariidha. Abba. Jireenyi gaariidhaan jedhee. Jireenyi gaariidhaa.
Hin beektaa? Hin beektaa jireenya? Jireenyaan jenne jireenyan jedhe. Yoon isatti haa salphatu. Ayyaarsaa. Eessatti beekta? Maal jette ree? Jireenyi gaariidhaan jedhe. Egaa asatti haa tolu. Homaan jedhu bayees. Bayees. Abaarsa maalii qabu jaarsan dha? Maal abaaran tarree anatu abaarame? Oodhu. Lola kee turtan yoo? Dhiisa. Maal akka itti kololoon na bonaanu? Maal itti elma kun? Jabaadhaan jedhe. Tole. Tole. Nan jabaa. Dhuguma akka itti abbaa koo taatu sun. Guyyaa lama deebi'een naan huuba qoonqoon na bu'a. Maaliif sagaleen qallate daroon jedha isheen kana ijaa oolte gaafa gabbaatu nagaa argatti. Elo dheeressa. Akkama? Mana daroo faan naqee? Maalaan? Nutti himtee hin beektu daroon maalaa jaarsoo guri duudaadha. Erga naqee sagaleen koo gadi hin teenye kan himan iyya u'uu jedhee. Jireenyi gaariidhaan jedha jireenyaa beektaa jedha. Yemmuun asii nagaadhaa jedhu nagaasaadhaa jedha waan inni hin dubbanne dubbata jaarsa. Kan inni qabate kee waan tokkittiidha amman koo waan yeroon dhufe gad jedheen jilbeenfadhee jilba dhungadhee dubbisee ishee naa qabateera. Gochaan malee sagaleedhaan waa dhaga'ee deebisuun beeku jaarsa. Itti agarsiiftu. Maalin godhaa? Maali? Abbiyyuun kee duudaa taanaan ijoolleen kee shakkisiifti. Abbiyyuun gadeedha. Hin ta'u. Dhiyeessi tattaafu. Dhiyeessaa wayyaa. Dhiyeessaan maal taate boleessa ko? Dheeressa nan dhufa. Nan dhufaan oleen isaa bira naqa guyyaan. Malee kan daraartuu ta'uu dideera maal abaarsatti nan gali. Tola siin bilbila bumba'u. Abba! Oo! Baay'ee sin jaalladha. Baay'ee sin jaalladha. Si haa jaalatu waan. Rabbi si haa jaalatu. Maa islaamonni duudaa jibbee cubbuutti galu jaarsa naa. Sinoon abaaramtan ani maaliif hin abaarsatti gala? Rukuttaa kee turtanii hoo? Mana baaburaa hojjechaa turtanii hin jedhe. Maal jette? Ammeen daroo akkam taate? Amma gabaa kanatti achi baate. Gabaa deemte. Isheen sun gubatte. Eloo dammaqu. Kam leensa? Maali leensoo? Maal ati? Baay'een si jaalladha man. Leensaa koo akkas hin jedhin kunoo ollaa keenyaa namni dhukkubfatee naannin isaan dubbisuu dhaqeensi hin jedhu. Leensaati immoo maal taateti? Baalattis mukattis maana shakkitaa? Nama jaallatan shakkuun gaarii miti dhiisati. Na shakkinnaan ansi malee maalin qaba mukillee baala qaba. Ani ergan si argadheen beektee nama ta'e malee. Jaalalli kee abbayyaa buddufameen uumumaan kee. Na shakkinati naan na shakkin jaalalli jaamaadha. Dunuunfadhuu laal. Yeroo sanatti obbartayyuu. Baay'een si jaalladhaniyyuu. Silaa immoo anaafati kan ol jaallatu laga tokko buddufamaa jedhu wal fakkaannaa wanaafati. Leensaa ko damma ko. Anoo waa yaadaa jirayyuu. Har'a dhuftee bor galtaa laan jedhe. Bor ganama galta.
wayyuu akka jaalala dhandhamu wayyai. Anis immoo jaalala koo ibsachuuf yeroo naalaachuun qabdu reeti. Kanaafatti yeroo argannaan jaalala olii ibsuun immoo gaariidha. Burganama galta har'a dhufte. Tole. Siin bilbila immoo leensaa koo lama koo baay'een si jaalladha. Ati immoo daroo hin jedhin. Maal jettu? Daroo hin jedhin maalati? Maaliin godhan daroo isaan zarii isaaniitu abaarsa qabatani. Sanyii isaaniitu abaarsa qabatani. Abbeen ishee gurri isaa duudaadhaan. Maal ittiin ilaaluun abaarsatti adeemaa jiran? Leensoo. Isheen daraartuun naanna jaallattan immoo siin si jaalladha. Ishee yoo hojjettuu manaa goonee mana keenyatti miindeessine malee maal duuba manuuf. Isin immoo akka fedhii keetiiti. Leensoo koo baay'een si jaalladha. Tole siin bilbila akkam baay'een si bilbila yeroo gaarii dabarsine borganama galta kana naa qabadhuu kottu. Tole leensa. Nyaadhu. Tole kunooti jira. Jaarsana. Ituun ilaaluun duudaatti adeemaa jaarsana. Taphadhu. Maaliin taphadhaa? Yoo dhageessan taphanna. Maal taphanna? Yeroo fuutan akkasumas. Maal jette? Yeroo fuutan mee akkasuma. Yeroo fuudhu waan hin fakkaadhatu argite. Mukarraa ni dhutaale yeroo sana. Kubbuu baay'ee gootan jechuudha kanaaf gurraan ba'e. Mukarraa utaaltu taana. Abba. Akkam haasoftanii? Abbaan Chaafini? nama gaariidha. Dhugaa nama gaarii. Waan baay'ee haasofne itti naasa egaa. Isheen gara fuulduraatti na dhaalti naan jedhani. Ani immoo nan gaddisiisina abbaa na dhaaltu hedha anaaf isheen tokko hin jedhe. Tokko anaaf ati tokko jedhe miila anaaf isheen yaada tokko deemsa tokko ilaalcha tokko qabna jennaani baay'ee natti gammadan. Abbeen koo nama gaariidha. Nama gaarii dhugaa nama gaarii baay'ee na jaallatan naan iyyuu. Dhugaa miti yaa abbaa. Natti ni jiran. Maal taate? Maal fayyadee haasoftaa maal ergati baatee iyyee mana haasaa oolu hin dhaga'u naan jedhanii. Taabbatu. Nageessu hafu. Maal hin dhagaa? Maal gootare ol bannee yoo gabbannee hin dhaga'u naan jedhanii na inni iyyee haasaa oole mana. Tu dhaga'u abbatu dhaga'u. Waa'ee haasaa oole dhagaa ooltan isinii. Isa kam? Kan leensaa moo kan dheeressaa? Leensaa? Leensaatti maal haasoftati? Maal haasaan? Maaliin haasee maali? Maaliinis nama guddaanii isinii? Maali duudaaf gochuun itti dhagaanii duudaaf gochuun kun maal amma kun of lafa kun ta'u? Abbaa takkasitti naasee. Akka hin haasofne? Leensaa wajjin maal haasaan? Hin haasofne abbaa keetti moo darbaa isaan jiru. Itoo waraanee ajjeese. Gaa. Maal abbaa maali? Ati callisi afaan hin qabdu. Waan tokko dubbate. Sanyiin isaanii sanyii duuduuti hin dhageessu. Dhalli isaanii gara fuulduraatti gosa isaanii torbatu duuda. Mucaan ani fi ishiin argannu yoo duudaa ta'a. Kanaafuu ishiin barbaadu. Ani duudaan ati naan jette kun intala koo akka fedhetti guddifadhu. Akkasitti naasofta? Rabbi haa galatoomu immoo an duudaa miti. Galee? Waan tokko dubbate. Waan tokko dubbate. Abbee koo bira teessee akkasitti naasofta? Namni hin dogoggorama. Amma mee biyya lafaa irratti namni hin dogoggoru hin dogoggoraa dhiisaa. Akka keetti hin dogoggoru. Namni dogoggoru atu namayyuu miti. Namayyuu natti fakkaata. Mana koo dhageesse. Buufa jalaan si oolche. Daroo dhiisi. Daroo naan jedhin. Leensaa wajjiniin walii wajjiniin buleechaa daroo naan jettaati. Na dogoggoree. Amma akka gootu kabaja kee eeggadhuuti. Kabaja kee eeggadhuuti kan mana kabajjisaa bahe. Liidar. Kabajeensi fidee kabajaan kan mana Dhiis kabajjisaa bahe. yoo badiirra olii tarkaanfanne wayyaa. Ilas kabajaan jira bahe. Badiisa. Calli! Jennaan jenne moo malee maa inni leensaan maasii gadi. Maa inni haa. Abbee kottu hin deebisine.
Maali maala ta'e gadi tura. Maali? Bai. Maal sitti hafe? Sinitti hafe abba sinitti hafe. Ba. Maali leensaan siin gadi dubbachuuf yoo ta'e dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Si oolfadhe. Golloo doonku. Dhiisi. Harka koo keessaan baatu. Daroo abba dhiifama naa godhaa. Ammas as jirtu.